Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya kan yuutuuba keenya kan keessaa fi alaa kan dhiiraa fi dubartii kan xiqqaa fi guddaa namni waa dhagahee waa hubachuu danda'u hundi assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkuma beekamu waa'een istiwaa'aadha ol tahiinsi rabbi jarri ahbaashaadha firqaan fitinaadha firqaan ilmaan abdallaa harariidha ni inkaaran waan kana yeroo baay'ee rabbiin arshii irratti ol hin taane jaan Rabbiin arshii irratti ol hin taane ja'an aayata quraanaa zaahiraan kan lafan jechu. Arrahmaanu alal arshi istawaa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rahmaan arshii irratti ol tahee ja'a. Shuuf Rabbiin arshii irratti ol ta'e ifiin je. Garuu jarri kam godhan? Rabbiin arshii irratti ol hin taane akkam ja'an irra moohee ja'an. Istawlaa ja'anii fassaran. Silaa maanaan alaadha maanaan Istawaadha ay alaa wartafa'a sa'ida jechuudha. Ol bahe ol tahe irraa ol jira arshii ol jechuu. Kana jennee fasarra. Salafu saalih hundi kana jedhanii fasaran. Garuu jarri kam godhan istawlaa jedhan. Irra moohee jedhan arshii irratti malee ol hin taane. Zaataan rabbiin bakka hunda jiraa jedhan. Irra moohe yoo jenne istawlaa jechi jiru nama birarraa cabsee irra moohuudha. Duraan arshii tana mooticha biraa tokkootiif jalatti hoogganaa ture jechuudha. Rabbiin dhaqee cabsee moohee akkas ta'a beekadhu. Garuu immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arshii namni isa dura qabu hin jiru. Tanuma isaati duraanis jecha. Kanaafuu istawlaa jechi jiru laa asla lahu ma'anaa hin qabu jechuu kun aslii hin qabu bu'uura hin qabu jechuudha. Kijiba jecha kijibaati. Maaliif jennaan istiwaa inni Rabbii ma'aluuma beekamaadha jechuudha. Binnassi zaahira nassiidhaan aayata quraanaatiin hadiisa nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaam hadiisa sayyaan jechuudha. Arrahmaanu alal arshi istawaa. Arrahmaanu alal arshi istawaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rahmaan arshii gubbatti ol ta'e alaan kun gaafa istawaan gaafa alaadhaan dabre maanaan isaa irtafa'a tahaa jaan. Alaan maanaan si isti'ilaa jechuudha. Sayittu alal jabal yoo jette amma isti'laa maanaan alaadha jechuudha. Akkamitti ol ta'e amma fakkeenyaaf jarri wanni istawlaa jedhaniif yoo irra jira jenne rabbiin arshii ol jira yoo jenne itti haajamee rabbiin akkamitti makluuqatti haajamaa jedhan dhugaa rabbiin makluuqatti hin haajamu inna allaha ganiyyun anil aalamiin rabbiin aalama hundarraa dureessa ammoo itti haajam hin jenne nutis irraa ol ta'e jenne akkuma dhuftetti itti amanne jechuudha. Akkuma dhuftetti itti amanne. Arshii ol jira jeen rabbiin if hime ittiin haajame wayye itti haajame wayye jenne nutis arshii ol jira jenne. Amma hadiisa keessa nabiin sallallahu alaihi wasallami waa'ee istiwaadhaa ol tahinsa rabbii dubbatee jira. Inna Allaha kataba kitaaban hadiisa sahiha hadiisa Bukhaarii fahuwa indahu fawqa al-arsh wa fi riwaayatin mawduu'un indahu fawqa al-arsh ta'etu jira. Rabbiin kitaaba tokko barreesse. Kitaabni san isa biratti haadha arshii gubbaa fawqa al-arshi maanaan fawqaa maali? Fawqaan maali? Zarfiidhaami? Zarfii tami? Zarfii makaanaati jechuudha. Ta zamanaati miti. Fahuwa indahu fawqa al-arsh. Hadiisni kun amma jarri yoo hadiisa kanatti dhiyeessite haadha hadiisa mutashaabii isin jaan. Hadiisni kun hadiisa mutashaabii kayfa yujma'u Allahu al-khaaliqu wal makhluuqu Kayfa yujma'u al-khaaliqu wal makhluuqu fi mahallin waahidin siin jaan. Kitaabni makhluuqa Rabbiin khaaliqa akkamii bootaa takka wali qabamanii siin jaan. Hadiisni kun mutashaabii daliilfachuun hin ta'uu siin jaan jarri. Garuu dubbiin akkasii miti. Mutashaabihul kayfi moo mutashaabihul ma'anaa jii gaafadhu atis. Mutashaabihul kayfi moo mutashaabihul ma'anaa jii gaafadhu. Yoo mutashaabihul kayfi siin jee silaa mutashaabihul ma'anaa mutashaabihul ma'anaa yoo jee beekadhu hadiisni mutashaabihul ma'anaa hin qabu san jechuudha. Yoo mutashaabihul kayfi siin jee immoo kayfiyyaan majhuula silaahu wal kayfiyyatu majhuulun kamaa qaala imaamu Maalik. Kayfiyyaan ol ta'insi waa'ee rabbii keessa kayfiyyaan hin jirtu jechuudha. Kayfiyyaan hin beekamne. Hin himne jechuudha akkaataa itti ol ta'e rabbiin. Kayfiyyaan majhuula. Akkasitti kana fa'aa siin jaan amma isaan. Maaliif jechuma isaanii san moo'isisuudhaaf waan biraatiif miti. Ammas hadiisa kaan keessatti hadiisa Muslim hadiisa Ahmad illee odeesse sahiha keessatti Eyna Allah nabiin intala jaariyaadhaatiin jee gabrittiidhaan fis samaa'i jetteen samii ol rabbiin samii olitti ol tahee jetteen fis samaa'i ma'anaa ala samaa'i takkaa'u samaa'i ma'anaa uluwwii tahee Lafzummaan samaa'iitu culuwwiidhaan fassarama. Fi samaa'i fil culuwwi jechuudha. Ol tahee jiraa jetteen Rabbiin jaariyaan jechuudha. Kana maal jeen Nabiin alayhi salaatu wassalaam? Aatiqahaa fa innahaa mu'minaa jeen, bilisoomsi isiin mu'mintittiidha jeen. Shuuf, maaltu mu'mina isii godhe? Fi samaa'i aqarrarte jechuudha. A'amintum man fi samaa'i jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Amma jarri yoo haata Qur'aanaa kanaaf hadiisa kana itti dhiyeessite, fi samaa'i yawma natwi samaa'a ka xayyi sijilli lil kutub, haata Qur'aanaa kajuu san si fidatan. Guyyaa samiin maramtu, Rabbiin akkas jedhee subhaanahu wa ta'ala, guyyaan qiyaamaa guyyaa samiin maramtu jee. Gaafa samiin maramtu san Rabbiin samii keessa jira jettanii fi ma'anaa zarful makaan godhanii beekan. Ma'anaa zarfiyyummaatiin fasaranii akkasii miti immoo. Fi samaa'i jechuun fil culuwwi jechuudha. Takka immoo ala samaa'i ma'anaa alaa. Lianna huruuf aljarri tuqlabu ba'duhaa ba'dan an ba'din liislaahil ma'anaa. Huruufni jarriidhaa gariin gariirraa bakka buuti. Maaliif? Ma'anaa tolchuudhaaf jechuudha. Maaliif? Amma gaa wanni fi ma'anaa alaatiin fassarruuf, yoo fi zaahira siirra dhiifne, ma'anaa siirratti zarfiyyummaa siirra yoo dhiifne, samiin Rabbiin ni martiire. Eegaa Rabbiin muhiit ta'uu hin dandeessu jechuudha. Ihaaxaa hin dandeessu Rabbiin samiin gaa. Kanaafuu islaahil ma'anaadhaaf, ma'anaa tolchuudhaaf alaan fassarre. Yookaan immoo samaa'i jechi jiru akka warra Arabaatti uluwwi jechuudha. Fil uluwwi jechuudhaan fassarraa jechuudha. Akkana. Ammoo namni Rabbiin Allahu mawjuudun bilaa makaan, Rabbiin bootaan maletti argamaa jette imma firqaan fitinaa tun. Ammaas Allahu mawjuudun fi kulli makaan jaan bakka garitti. Rabbiin bakka hunda jira jaan. Yujadu fil ardi wa fis samaa'i wa fil arji wa fi kulli makhluuqi jaan. Uumaa hunda keessa Rabbiin ni jira jaan. Saree keessaas, loon keessaas, gaala keessaas, Rabbiin gaalaa gaalaa wajji jira, ka re'ee re'ee wajji jira. Eegaa zaataan beekadhu. Akkana jaan. Namni Rabbiin bakka hunda jira jee wahuma lamaaf mala jaa Imaamu Ahmad. Wahuma lamaaf mala jee. Lamaan takka Rabbiin uumaa tana ifi achitti uumeeti, ifi khaarijan anhutti uumeeti keessa seenee eeganaa uumaa keessa. Namni akkanatti bakka hunda jiraachuu dandahee? Wallaahu munazzahun an haazaa. Rabbiin immoo kanarraa qulqullee akkamitti? Nafsiyyaa sheeyxaanaa keessa, ta saree keessa, ta karkarroo keessa, hunda keessa Rabbi naqa jechuudha namni kun. Wajhiin lammaffaadhaa Rabbiin if keessatti uumee bakka hunda jiraachuu danda'e. Akkasi bakka hunda jiraachuu danda'e. Uhuma lamaaf kanaan malti. Lamaanuu Rabbiin irraa dureessa. Akkamitti irraa qulqullee? Gaafa gaalli tokko dhalatu Rabbiin ida'ame. Maaliif gaa ka gaala saniitis isumaa wajji jiraa mire? Gaafa san du'u gaalli san yookaa uumaan takka dhabamtu Rabbiin isaa wajji dhabame jechuu. Ziyaadaa fi naqsii Rabbi keessa fidee jechuu. Kun immoo Rabbiin munazzahun an haazaa, Rabbiin kanarraa qulqulliidha. Wajiin sadaffaa ka ahlusunnati wal jama'aan salafu saalih itti fassaran, inna Allaha khalaqal makaana wa khalaqa kulla shay'in, Rabbiin waa hunda uumeeti, wa'ala alayhi irratti ol tahee jee. Jechi sadeen kana jechuudha. Jechi lamaan duraa Rabbiin irraa qulqulli. Akkamitti jennaan, namni ziyaadaadhaa fi naqsii keessattuu naqsii Rabbi dhaqqabsiise jechuudha. Ka lammaffaadhaa Rabbi bakka hunda keessa naqe. Gujufa keessa, sagaraa keessa, lubbuu shayxaanaa, ta karkarroo, ta booyyee, ta saree, waa hunda keessa Rabbi naqe jechuudha. Kun immoo Rabbiin irraa qulqullii jecha kanarraa. Nuti akkam jennee amanna ree? Ahlu sunnati wal jamaa Rabbiin waa hunda uumeeti irraa olitti ol tahee jenna. Ammas Rabbiin waa hunda uumee irraa olitti ol tahee akkana qaban. Amma inni kafarte siin jaan isaan yoo kana jette. Maaliif jennaan, Rabbiin osoo arshiin uumin eessa jiraa jaan. Hadiisni tokko da'iifa ka duumeysa keessa jira jiru Rabbiin. Osoo dachii samiin uumin da'iifa mawdu'a bordotteedha sana hadiisni. Ammoo osoo dachii samiin uumin yoo isa jira jaanii si gaafatan, ifin himne Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Taachiin duraa isumaaf beeka. Hanguma nu hime irraa beekna malee hanga kaan irraa beekuu hin dandeenyu jechuudha. Ittiin haajamuudhaaf arshii irraa yoo dhaka dhabamsiistan taatan immoo itti haajama namni jee hin jiru. Akkuma inni jeetti itti amanne. Wa kullu maa khaxara fil qalbi fallaahu bididdihi ow bikhilaafi dhaalika. Nu'minu bikadha bihaadha, nuti kanatti amanna jechuudha. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir. Namni kana keessa mormaa qabu. Nassii zaahiraatiin asaa bahu. Aliyyi kas je jaanii Aliyyi irrallee kijiba kaa'an. Fatul Baarii keessatti Aliyyi kana je, kitaaba Maarree keessatti Aliyyi kana je jaanii. Eyna eyna jaanii irraa gaafachuun maanuu hin taatu jaan amma isaan. Rabbiin eessa jira jaanii gaafachuun maanuu hin taatu jaan. Nabiin jaariyaan gaafanne hin taane. Eyna Allah jee gaafate nabiin. Hadiisa sayyaa bara. Kanan arkan isaan ijaan. Hadiisa khabara Daaramiin odeesse keessatti Aliyyi ilma Abi Xaalib akkana jedhe. Laa yablughu shay'un makaanahu jedhe. Wanni takka illeen bakka Rabbitti hin geessu jedhe. Maa bakki bakki Rabbi san maal? Daaramii odeessaa bara kana jedhe. Hin garree isaan kana beekadhu. Kanaaf firqaa fitinaa firqaa Abdallaahil Hararii sheekul fitinaa ka biyya gaddaa fi ka aqiidaa islaamaa balleesse ka diin islaama irratti hanga jiru duulee amantii tana dhabamsiisuudhaaf Israa'elii fi Yahudaa wajji walii galaa ture. Firqaa ummata kana akka hin sobamneen hawaasni keenya bakka jirru isinii dhaamna. Wabillaahi tawfiiq hanga sagantaa tana fakkaattu walitti deebinu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.